Naguma dhufteere. Naguman dhufe maaloo mucaa kana. Waan mucaa kana natti hin kaasne. Jireenya koo namaa gadi hiriyaa keessa ganna godhe. Wanti hin godhiniif hin jiru. Amma nan dadhabe. Nagee. Nan hojjedha naman taanaan jedheera. Maaloo mucaan kun nama ta'a waan barbaade haa hojjetu. Dhala keessan waan barbaade yoo ta'e isa dhuma. Mucaan kun akka hojjetu godhe. Dhiisi. Inni dheengaddaa kunuunsa dheengaddaa kaffalee fidnee daana maa ofirraa. Amma muusin natti dhufe. Mee isa dhiisi. Mataa filatti mandara keessa naa ooti. Waan tokko faayidaa tokko illee hin qabu. Addaa dhiisi. Waan mucaa kana natti hin kaasin. Anu dadhabe. Ani of dadhabe. Nama gadi. Isa. Oldeebii mana keessatti maal rakkoo qaba tokkicha kanam. Nagee. Kana jarraa kennaa. Enggak dong teranan. Sudah uri nama terus. Tidak ada nama bahasa rane. Malu Isa. Nagi ada bela wa mucaa kana. Amma hingattu dhala keessan hingattu maal goota. Alaa jiga gada baddu. Maal hingatu gaarree. Dhala keessan namni sinitti kolfa. Maal ta'e? Nama nuti ollaan nuti kolfa abbaa jirsa. Amala ada badaasaa immoo beektu ishee nutti kolfitila. Kooloo. Nagee nanda humna koolte. Waan fedhe yoo ta'e dhala keenya ganu carraa masa kana yaalaa fi garaa dhalaatan immoo danda'e hingatu gaa. Si kan balaa kana keessa nama musaaru. Bila. Hojii bannaa. Sawayyaa. Banaa fiiga. Anda dhabeeraan nageera. Anda humna koolte. Waa jiru gurguree immoo bannaa abbaa jirsa. Dhala keessan eessatti. Biyyoo nyaadhaan immoo godhu. Isa dadhabina. Isa armeen boota barbaadde deemee jira dhawee xaxxan of godha. Kottee sirratti Kabajamaa isin dhuftanii na gaafachuu keessan Maal akka jettu siin kenna. Akkasii waan barbaadu siin kenna. Maal adeemu. Adeemu. harmee dhiisan isin duuti rabbi isin gammachiisa siidni xaxxan of godha dhageen. Eessatti maan jira Adeemu gara. Siin kenna waan barbaadu narraa adeemu gara. Narraa adeemu dhiisaa meeshaa siin maqan. Dhiisaa nageera. Dhiisi siluma iyyuutti yaaddeen godhanne anoo beeku. Haasawwan asaasee tokkichaan dhaggeeffadha. Kanaaf deebitanii na arguu dhiisuu dandeessu. Carraa si malee nanaasaa maal taatanii hin duune gaafan boossanii dhiistanii nan galchuudha. Maalaati keessin gaddisiistuu gurgurameera. Ati immoo ifaasa itti yaaddee nan godhanne. Beeka kanaaf dhimma keessanii nan barbaadina. Nanti komplain Asok itu bagate ogaridha. Deemu. Nagargaara biyyi lafaa gidiraadha. Nagargaara biyyi lafaa gidiraadha. Biyyi lafaa gadadoodha. Biyyi lafaa gadadoodha. Biyyi lafaa gadadoodha. Biyyi lafaa gadadoodha. Biyyi lafaa gidiraadha. Nagargaara gidiraadha. Gidiraadha. Biyyi lafaa gidiraadha. Asirraan kaawwantiin. Biyyi lafaa gidiraadha. Biyyi lafaa gidiraadha. Abbaa Caalaa. Oddoo hedduu barbaaddanii yooma kennitu weedhaa garaa keessan qoreedha sin beekna. Faazerii dira namaa garaa laafaan jire. Manatti waraanoo manatti haala gaarii nan laalu. Kaaree 200 jira. Miliyoona 5. Koi isin bilbila. Koi. Gargaara. Biyyi lafaa gadadoodha. Biyyi lafaa. Na gargaara. Gadadoodha. Biyyi lafaa gadadoodha. Jigsaa dabale. Na gargaara na biran darbiina. Atuu gadadoodha. Inamma yoome ka kadhachuun. Namana qonqora nan taa'anii darbii siin jedhe maal taate? Maat. Qonqotti ganna darbuuf deema dhala keessanitti hin gafuudha. Na gargaara. Qonqotti ganna buufi. Dhala keessaniin hin bayin kun. Dhala keessaniin hin bayin. Ayidii aatte ka.
isa dhugaatii isa sammuu koo keessa ture laa kana si hojjechiisu kana yeroo ofumaa konkolaataa fuudhee sitti kennee oolaa namaas badduu baafte kana wayya ture. Si waaqayyo kana si argee gadi si godheen siin jedhe. Hojii namaa mana marratti qabuuf fiigduu sin. Isa dhugaatii ayidiyaa kootte kan ilaaman kanan si yaadaa ture. Kana yoo hojjette injijjiiramtaa hojjechuun sirraa deebala. Kanan si yaadee kunoo dhuftee isa si hojjechiisuu fedhee hojjette. Sin faddaalonni kun. Maal ta'a yoo ayidiyaa mataa keenyaa jiraanne kireetiviitii mataa keenyaan hin jiraannu hojii uumachuu hin dandeenyuuni. Kanarraas dhuftanii koomishinii barbaaddisu. Ilaamee irra bandama du'anii jiksish. Gaafani waa'ee konkolaataa sana kaasaa ture. Konkolaataan natti mul'atu isati karaarra dhaabattee daandiirra dhaabattee akkasittiin kadhattuun ilaalaa ture. Birrii qashaa birrii guddaa laatamaa hojii achi keera isa dhugaatii ammati kana ayidiyaa ama ku'atte isa dhugaatii sammuu makoo kiyaafuuti ayidiyaa aatte laata. Ofii hojjechuu yaalti. Maali dhagaadhaan asitti na dhoofne yoo ati dhiiraati. Ilaamee dabalata immoo faddaala. Hojiin ani yaadan ani yaadetti dabalamtee hojiin hojjenna taanani walii galle. Maal ani garaan isirraa maal haasa'uu barbaaddeet? Hin hojjenna yoo ta'e walii gallee hojjenna. Kireetiviitii namaa yaada namaa amma fuutanii dhuftanii bishaan itti naqinaas. Ilaa sinuma yoo ayidiyaa namni fidu fuudhanii kan namaa kan ofii godhachuun itti waamamuun gaarii miti. Amma kanaan dura yaade yoon baasee sitti hin dubbanne ta'e isuma yaadeef yoo argachuun qaba. Maal kan koon of waamtaati namni ko kan namaa maaliif of waamaan jedhama. Ilaa amma haasaa dhiisii ani nageenye hin argine galgala ol arginaa persentii 50 fiddee dhufta. Aduun na gubee sitti moo obballeessee immoo maqaa ofitti fidee immoo jireenya lafarraas gubbaas dhabee moo hin ta'u akkatti hin fide na ture. Isa dhugaatu tuunas dhaabadhe si caalaan hojjette. Yaraa gaariin argina. Kanaaf waliin gallu taana situ miidhamaa ta'a. Dhugaadhaan kennu. Akka kee farankaan walitti guurame jedhe. Difinii isaan dhufaanaaf. Maal akka na darbaa hojjettoo beekoo. Kanaaf hin jedhe nam persentii 50 yoo gutte waliin hojjennaa. Ani hin argine soomaa hin dhageenye sinnan jechaa waliif ammasiif agarra. Hin fudhattaa reessu maqaa egaa 50 dheerannaa maal. Guyyaa guutuu sooltanii adalaan daqiiqaa tokko dhaabadhee si haasofsiisuu fedhe. Utuun deemes immoo hojii kan biraan hojjetta. Garuu waan argan waliin jira argannaa dhala. Akkasitti walii galataanaan biyya biraayyuu deemnee hojjechuu qabna. Carraa hidhaadhaas si kennuu qabu si. Isa immoo akkaawuntii isa qofaatti banatte kanas waliin bananna ka. Hojiidha hoo. Askaayitii 50% isheetti hojii jiranna. Ishee 50 itti waliin jiranna. Isa kanoonni naqaa isa sirra gadoo. Baay'ee jedhu. Ana sirra galutti mari'anna galgala ol argina siin jedhee maalati? Faddaalaa mitiis maali waliin gallu? Waan argite waan walitti qabde fidii kottu waan fedheef. Asumarra kaayite. Hodhu kan. Hayi kallattiin dhagee lakki. Homtuu immoo argine homtuu adaraa waaqayyoo deemtee immoo na himti. Akkamitti hojjennee jiraannuun jedhame. Dhiisnu maali? Amma shantayin antaama. Carraan keessan akkasiin ta'in na biran darbina. Dhala keessan hin gahini. Gara dhalaa beektu. Dhaluma koonatti fakkaatu. Maarree isinis harmeeruma koonatti fakkaattu. Maaloo dhala koo ija kootta fiduka. Maal sa'aatii kanatti jaamuun jireenya? Maarree dhala koo. Ati maal taate ishee si deesse too gubate? Ooy harmee. Maal immoo taate gaa maal takkasi? Akkasii maal akkas ta'eetu isin maali? Isin akkas ta'eetu isin Maaltu akkas godhe? rakkisaa keessa jirra maal? Haali rakkisaa keessa akkas ta'eetu baay'ee miidhamneeroo. Maaltu immoo akkasi godhe? Sa'aatii kanatti maaltu kana sirra Qalaatii yitii taasiin na bahee ija koo lamaa fuudhee deeme kunillee na fayyeera ijatu na fayyuudha. Maka funyaan kee burri kee hafu. Ooyyoo harmee. Bara dhalaa beektu. Asuma ture gaa siin fidaa nyaatas manni koo asuma siin fidaati dhala koo. Maarree anis isinuma eega gara biraa deemuu koo isin oolu. Garaa dhala. Asittis ay garaa dhala. Sumattis garaa naa laafan manaayis ayyarree. Footuma deemtutti garaa laaftaa marme. Bagumeera ta'e maqaa kan jiraadhee oo beekaan. Biyyi lafaa gadadoodha.
biyyi lafaa gadadoodha biyyi lafaa gadadoodha. Ay namni biyya kana ilaalu jiraattis namaan godhani otoo dhisi wargumaa jaamiraadha yamma kanuma callaa sitti gadi guurte jechuudha amma na gargaartu beekan ayidiyaa hojii nan beeka jijjiirrachuun danda'a kanaanis naaf hin taane taana. Ay bareedu kan akka kee kudhan horachuudha kinoo yeroo rakkinaatti nama gargaartu siliperiidhaan immoo deemti ala keessaniin hin bayyuu. Na gargaaranu sagaleen koo humna citeera hoojoo namnis gad dhufuu dideemu. Biyyi lafaa gadadoodha jedhe gadadoo dhibbittiin ooyi namitti asiin tususee sana faddaala dhalanii homaan dadhabeera laagaan na dadhabe. Manaayyuu na rakkiseera kun barbaada. Maalan godha erga jettanii isinuun argitu walillee koodada koon qabu nan godhaafi waan inni jedhu isinuun argitu Aluma keessan dhiyeessan dhaqxu yoo haatee boru isinii wanti jechuu dhiistu. Mangaraan ciincawoona maal godhu haati dhiiraa gaafa deesse duute maal godhe natu gubate akka waan kophaa godhatteetti immoo naaseen haa ta'u erga jettanii Amma dhiisaatii mucaan kun waanuma ta'e haa hojjetu. Meerri sin geessuu namtittiin. Dhufaa jirti kaa. Suutuma jedhee dhufu maal ta'ii bata. Banamaadha olleetti. Isumaadha. Isuma dhubeera. Noori seerri lagoo. Baga nagaanu. Noori. Nagaa keessanii kamiseen. Naguma. Fayyumaa. Jirta. Noori taa'ii. Gaalanii. Noori. Kamiseen. Maal godhu? Siisoma miillattiin kee gusitti cimteetti bakka. Hin argine isin. Kan maal deeme biddeen nyaachaan kan maal deeme hojjechaan ofuma asii olii humaan tokko dinaa. Safayyana ta'ee turamoo isumaan wayyuu. Amma ollootti booddee deebitu nana ifadha maaliif na barbaadan. Nagubee mucaan kun mana keessa taa'umsaaf jaajila dhoowwe. Meegaa mee waanuma hin taa'aaf jettu mee waan barbaadi himme. Maal dhala koo ijoolleen biyya walaani guyyaatti birrii 5,000 nyaattiranii miidhama isaa wallaalle malee. Sammuu gaafata malee anu tinne miila hin qabne kun guyyaatti 10,000 nyaachaa jira. Kun qabduun jedhamtu atis isatis waan gaddisiisini. Mee isa maal gootu mini? Ilaame akka du'a nama mufachiisaniiti waanuma mee hin taa'ettu. Mee mucaa maganaa narraa gada taa'u. Ila taa'umsaaf jaajila dhoowweera maaloo ilma koo. Waanuma isaan gammachiisu hojii haa ta'u malee ati dafii barbaadiif haatas gabba'an isaanis. Dhugaadhame waa maxxee dhagaarra taa'u sunuuf dhagaa sagalanarra waan namnu gabbaateena. Ilaame sammuu gaafata malee asii fuudhanii waa achi geenyaan koo hojiidha birrii gashaa utuma na dukkaa deeme amma kana baay'ee deemuu isaa natti ulfaata gooti kana yeroo qorraa uffadha malee utuma kana naa baatee deeme iyyuu laadhaaf maal godha taa'us. Maal jechuu barbaade dhareet maal mucaa koo jennaan jenne malee moo qubsaatini gochuufi. Akkas yaadda garattillee yaadne silasii birriidha. Mee amma dhiisaati amma waca kana dhiisaati. Ila akka kanaan duraan godhiniiti waanuma inni hojjetee galu ammatti naa barbaadime maaloo gubadheeraan. Ila. Jira. Kuroo kan dhufte mataa finte. Kana hojii gooteetu dhuftee isaan itti muu dhufte. Taayyaa akka gadi nurraa. Nanifatiin birrii kudha natti kennu. Nanifatini. Ahaa. Sii kan daandii irra dhaabatu sana. Kana gaa. Kana nama ta'a. Maal jechuudha? Hojii uummanne. Abbaa caaltuu naan jenne naan shakkeen. Narraa baasa. Narka diroo midhaan kee kun narkaa baasa biyya. Nambadeo sidaanya. Isin warra natti hin kennine wayya warra narraa fudhatetti. Nambadeo ati koo garanaa laatti naan jedhe. Si jireenya kiyya gadiif oli kan godhee jireenya kiyya balleesse. Namni waa'ee kana haasee hin jiru. Falafaltee ofumaa. Narraa baasanii mucaa kan. Waan kan nage. Narraa bahi. Deemisi jee narraa.
Narka saba muufi. Maalli isaa gaa? Narka saba muufi. Jaarsi kun Maqaan balleesse. narratti miidhaa. Naa bahi gibbii kooti. Isa maal godhu? Maqaan balleesse.